si barbaachisa. Biyyaanani waan dhufeef. Biyyaanani eessatti argama? Arsii. Arsii aanaa jajuu. Aanaa jajuu. Cidha eenyu irratti argamte? Muktaar. Muktaar tuubiidhaan and Dambal miidiyaa. Dambal miidiyaa subscribe share godhuun dagatina. Cidha Arsii. Sarra jirra jechuudha ammaan tana garaa guuttannee jirra. Silaa hanga sagantaa keenya finnutti nu faana turtanii. Maal fa'aa nyaatte mee? Marqaa nyaadde. Shuuroo nyaadde. Lukkuu nyaadde. Bakka wanti nyaadeetiin jiru waan nyaata adda addaa kan maqaan beenu hundaa jira. Aadaa Harargeetti argamuun garaagarummaan isaa maali? Tokko moo wal fakkaata? Garaagara namoo aadaa adda qaba. Oromoon tokko ta'eetuma aadaa adda adda. Marqi ni jira bakka hundaa'u. Akkaataan deebiinsaa immoo garaagara. Aadaan Harargeetiin waan hin addaan itti godhu aadaan Arsiitti Harargee waan itti addaan godhu. Aanaan keenya qoraafamee waan dhufuuf cidha gaariitti waan bahuuf meeshaa gaariitti waan godhamuuf addaan jira. Lammata muutu akkasuma irratti illee wanta qoraafamee godhama. Kamaa jaarsaaf kennamu adda akka sargiif kennamu adda waan ta'eef kennamaa jira. Deemanii iddoo cidha deemtee beekta cidha Araboota. Deemee jira hundaa'u. Aadaan isaanii akkam? Aadaan isaanii baay'ee bareeda. Marqi hin jiru? Marqi moo hin jiru marqi isaanii. Maal fa'a akka nyaata kabajaatitti maal fayyadamu isaan? Isaan moo jabbilee xixiqqoo tana fa'aa qalatanii nyaatu. Jabbilee xixiqqoo tana? Isaan kun tana fa'aa nyaatanii. Biyya Yemenitti. Asumatti. Isaan tana fa'aa nyaatanii. Xiqqishoo tana qalatanii nyaatu? Xiqqoo tana qalanii nyaatanii. Waan garaa nama nyaatu tana isaan maaliif namni kana nyaatu isaa biratti hin turu. Amata dhibbattis akkana qabee sararraasa namnichi waan kana nyaatanii jechuudha. Kanuma waan nyaataniif moo waan biraa maatiin akkasii horii gurguddaa kana nyaatan isaan aannanumaa fi jabbilee akka daltee fi qalamanii nyaattee beektaa reeta xiqqishoo. Sitti tola asittoo qalattee nyaachuu barbaadda? Asitti sodaadan qalu. Isaanii qalu yoo arge ani nyaaddu isaanii quban qabu tanaaf nyaadde. Kama qalame nyaattaa jechuudha. Waa nyaattanii guuftanii ila immoo Yemenitti tana qalatanii nyaatan jedhee dubbata. Wallaahi kana wayii nyaatan. Yemenitti. Biyyaa nyaatan. Akkasii daawwattoota keenya chaanalii keenya subscribe. Subscribe, share, like godhuun dagatina. Isin jaaladha. Isin jaaladha. Guyyaan kuni guyyaa kabajamaa. Aruusitti fi guyyaan kun attumaa. Firaa fi lammiin gosa fi finnamaa. Machu Tidatana Gamane Tapana Firo filamii taphatnee hiriyoonni qollaa gammannee sirba argannee. Taphadhaa gammachuu cidhaa faayamaa aruu zallameef dabaanaa sirbaan garmaanaa. Keessa manni keessa yeroo
sakala obboleettiin jaarame qaala bonni keetu farda sakala yumni keetu dhaabate daayisa yeroo heegee hiriyyoo heegee sige keessa manni keessa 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 bona kiyya manatti boonta guyyaa har'aa si manna boonsa bona kiyya manatti boonta guyyaa har'aa si manna boonsa gammachuu kanaaf gaachana taata. bonni kiyyaa sooma singootu bona ooltu seeruman ooltu bonni kiyyaa hooma singootu bona oolu seeruman ooltu guyyaa har'aan boo'ichin toltu yeroo heegee hiriyyoo heegee sige keessa manni keessa yeroo heegee hiriyyoo heegee sige keessa manni keessa. Asaasina gurbaa Oromoo bonaama sina ayikoora isaa ayikoona isaa gurbaa Oromoo bonaama sina ayikoora isaa ayikoona isaa infuudhu jettee oodhessite hamatuun garaa nu bobeessite ayikoora isaa ayikoona isaa asaasina gurbaa Oromoo bonaama sina ayikoora isaa ayikoona isaa diina booji'ee kee akka kayyuun duruu gootumaa kee ababayyuun shantama dhiisii dhibbaayyuun nayyuun asaasina gurbaa Oromoo bonaama sina ayikoora isaa ayikoona isaa. garootiya garchootiya sittan hima waan garaa kiyyaa Kiyya galchoo kiyya natti mi'a bonaa kiyya. garootiya garchootiya sittan hima waan garaa kiyyaa Kiyya galchoo kiyya natti mi'a bonaa kiyya. handariin dhaltee goota keessatti bulii bulfadhu musa keessatti Kiyya galchoo kiyya natti mi'a bonaa kiyya. firaa fi ollaan gama beekanii na jedhumaa qurra mabsi eegsisanii Kiyya galchoo kiyya natti mi'a bonaa kiyya. sabbata harmeetiin garaa kee hidhadhu ijoollummaa raawwatee bultii ijaaradhu Kiyya galchoo kiyya natti mi'a bonaa kiyya. gammachuu tanaan maatiin gagammadan abboof akaakileen harra ijaan garan Kiyya galchoo kiyya natti mi'a bonaa kiyya. garootiya garchootiya sittan hima waan garaa kiyyaa Kiyya galchoo kiyya natti mi'a bonaa kiyya. Kiyya akko ayyaayilee kiyya lumaallee nu tolii kiyya kananiin duroomi kiyya olmaataan hayyoomii ilmaanis nu horii bultiidhaan jaamii damee jajjabeessi karoomaan hundeessi waggootiin qananii lammiidhaan faayamii adawwiin sin argii hamtuuni waliin argii Kurma bifaa'u karaa dha'oo si wayyoo maana oomee haaba'u. Kurma bifaa'u karaa dha'oo si wayyoo maana oomee haaba'u. Kurma bifaa'u karaa dha'oo si wayyoo maana oomee haaya'u. Kurma bifaa'u karaa dha'oo si wayyoo maana oomee haaba'u. Kurma bifaa'u karaa dha'oo si wayyoo maana oomee haaba'u. Kurma bifaa'u karaa dha'oo si wayyoo maana oomee haaba'u. Kurma
bebahu Garadao Siwayo mana ume ayo Orma bebahu Garadao Siwayo mana ume abau Orma bebahu Garadao Siwayo mana ume abau Galatia, bye, Gangala,